akeeka qabsoo kanaaf gallisuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo daf dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Babaarottolee hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamu ashamaa. Kun sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa kibxata adoolessa bultii 27 bara 2021ti. Turtiin keessan agamaa kuffii keenyaatti nufaanaatuuf kan isaan hawwatu ammoo anaatiikii dhugaasaati. Anis anaa dhufu saniin jechaatuman odeeffannoolee gaggabaaboo gurra isaan buusuun gara sagantaa keenya guyyaarraatti tarkaanfanna. Kaaba Oromiyaa Konyii Walloo Ona Dawwee Harawaa keessatti miliishonni fi bulchitoonni takkaa'u kaabinoonni ona saniidhaa hawaasa Oromoo humnaa dirqisiisanii yeroo warri gara lola warra Tigiraay waliin gaggeessaa jirutti duulchisuudhaaf yaalan hawaasni Oromoo ona sanii dhukaasa irratti banuudhaan miliishotaa fi bulchitoonni gamasii namni tokko madaa'uu fi tokko ajjeefamuu gama hawaasa Oromoo Walloo ofittisuu fi tarkaanfii fudhateerraas namni tokko wareegamuutu dhaga'amee jira. Kanas bal'ina isaa sagantaa keenyatti aanu keessatti gamasitti bilbilee odeessa bal'aa kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Gama biraatiin ammoo mootummaan Koloneel Abiyyi hawaasa Oromoo horsiifatee buluuf qotee bulu kan odeeffannoo takkaa'uu miidiyaa hawaasummaa fi sabquunnamtiilee garaagaraa irraa fagoo ta'e kan odeessa gahaa hin qabne moossuudhaan gara waraana isaaf hin malletti bobbaasaa jiraatutu dhaga'amaa jira. Kunis Konyaalee kibba ba'aa Oromiyaa godina Arsii Lixaa fi ba'aa akkasumas Baalee ba'aa Oromiyaa godina Argee ba'aaf Lixaa keessatti hawaasni takkaa'u dargaggoonni Oromoo danuun moofamuudhaan gariin ammoo sobamuudhaan akkasumas humnaan lola sanaaf leenjii akka fudhataniif bobbaafamaniiru. Warri gara kaaba Impaayera Itoophiyaatti geeffamanii bakka lola sanii ga'an hedduun isaanii duraniiru. Gariin ammoo achirraa baqatanii baafatuudhaaf hawaasa Oromoo Wallootti wawwaataa akka jiran odeeffanneerra. Buma wal fakkaatuun ammoo Konyaalee Lixa Oromiyaa godina Wallagga Lixaa Wallagga Ba'aa Qellem Wallaggaa fi Horra Guduruu Wallaggaa irraa baadiyaa keessa baruun kaabinoonni fi miliishonni mootummaa Koloneeffataa Impaayera Itoophiyaadhaa dargaggoota Oromoo ol adeemoo humnaan ukkaamsanii mana hidhaatti guuraa jiraatu. Mana hidhaa keessaas leenjifanii baasaa jiraatudha kan dhaga'ame. Nus isa kana qulleeffatuuf gara godina Wallagga Ba'aatti bilbilee odeessa guutuu arganneerra. Kanarrattis dabalataan haala hawaasni Oromoo gamasii keessa jiru irrattis kan miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo Ba'aa Wallaggaa irraa argannetu sagantaa kana keessatti isiniif dhiyaata. Turtiin keessan agamaayii kurfii keenyaatti nufaanaa ta'u. Muuziqaa ce'umsaa kana booda sirrumaan gara marii miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo Lixa Oromiyaa godina Wallagga Ba'aa waliin tolfanneetti tarkaanfannaa nufaana tura. Akkuma quba qabnu mootummaan Koloneel Abiyyi lola warra TPLF waliin itti seeneen mo'amee erga teellaatti deebi'ee booda ilmaan hiyyeessaadhaa fedhiin isa ta'u sobaan dantaa garaagaraan gara kaaba Impaayera Itoophiyaatti guuraa jiru achitti obbaadha jiranii ammoo ka guddoo nama dhibu garuu Lixa Oromiyaati illee gara magaalaa Gimbii irratti ijoolleen hiyyeessaa itti qabamanii akka fe'amantu himama. Guyyaa lamaan sadan kana dhimma kanarraati nu himta lolli kun Oromoo inni laallataa keessumaa attamitti bakka hawaasni dammaqiinsa qabutti Lixa Oromiyaatti waan kun mudate ka jedhurraa ni dubbanna. Qabxii lammaffaan ammoo lolli kaaba Impaayera Itoophiyaatti gaggeeffamaa jiru kun lolli daangaa Tigreef Amaaraa jedhamee deemaa jiru kun tarii gara fuulduraatti Tigireenis lama isaa dhuunfattu Amaarris dhuunfattu. Ammoo meeshaan gamasitti bobba'aa jiru kuni dabalataan ammoo jaarsaa jaartiin Amaaraa osoo namni warri hidhataa jiran kun qawween kun bordeebee dhufee ittiin Oromoo cabsuuf warraaf oolaa. Hawaasni Oromoo bifa kanallee ilaaluu qaba yaada jedhutu jira. Jalqaba irratti attamitti dargaggoonni takkaa'u daa'imman Oromoo xixiqqoo Lixa Oromiyaatti moofamanii waraana kanaaf hawwataman ka jedhu irratti yaada kennu qooduun dubbii keenya aanfannu. Waanni yeroo ammaa Oromiyaatti waan ulfaataadha. Mootummaan Impaayera Koloneeffataa Itoophiyaadha. Abdiin irratti biqiltoota lola kallattii hundumaan irratti adeemaa jiru. Waraanni harkatti dhumee jira. Akkuma manni Oromootii quba qabu. Egaa waraanni harkatti dhumuurraan kan ka'e of baraaruudhaaf yaalii gurguddaa gochaa jira. Haala kana keessatti ijoollee Oromoo
yeroo ammaa kallattii Oromiyaa garaagaraatiin haalli mooraa waraana isaa ittiin ibsuudhaaf gara mooraa leenjiitti bu'uuraa jirutu jira. Egaa haala kamiin inni jedhamu uummata Oromoodhaaf ifa ta'uutii qaba. Uummanni Oromoo yeroo ammaa akkasiin qabu jechuun akkasii miidiyaadhaa hin qabu. Uummanni Oromoo baadiyyaadha. Mootummaan Koloneeffataa Impaayera Itoophiyaa uummata Oromoo baadiyyaa keenya dargaggoota Oromoodha. Informationii haala yeroo Itoophiyaa amma quba hin qabne namoota dabbaallota isaatiin gowwoomsuudhaan marii adda addaa taasisuudhaan haalli ittiin dargaggoota keenya bulchaa jirtee gara leenjii waraana Itoophiyaatti guuraa jirutu jira. Dargaggoonni kun haala Oromiyaa keessatti adeemaa jiru. Haala Itoophiyaa keessatti sochiin Itoophiyaan yeroo ammaa irra jirtu kana quba hin qaban dargaggoonni amma gara mooraa leenjii waraana mootummaatiif deemaa jiranii hedduudhaan ammoo isa ukkaamsaatiin affasaa kan jedhamutu jira. Dargaggoota Oromoodha. Bakkuma deemtutti daandii irratti bakkoota adda addaa irratti dargaggoota affasuudhaan waan hidhan fakkeessanii dargaggoota kana dirqamaan gara mooraa leenjii waraana mootummaatti haalli isaan itti geessaatii jirantu jira. Namoota ilmaan Oromoo mana hidhaa jiran illee haalli isaan itti gara mooraa leenjii sanatti dabarsaatii jirantu jira. Haalli itti ololli propagaandaa mootummaan geessaa jiruu fi haalli qabatamaa lafarra jiru waladdaadha. Dargaggoonni keenya dirqamaan fedhii isaanii malee haalli itti deemaa jirantu jira. Kan biraa immoo dargaggoota odeessa hin qabnetu mooraa leenjii kana deemaa jira. Ijoollee baadiyyaa Oromoo tokko waan biyya Itoophiyaa kana keessatti adeemaa jiru quba hin qabne hubannoo siyaasaa kan hin qabnetu adda waraanaa naannoo Tigraayitti geessee fichisiisuudhaaf mooraa leenjii geessachaa jira. Egaa lolli amma yeroo ammaa taasifamaa jiru lola Impaayera Itoophiyaadhaa fi saba Tigraay gidduutti geggeeffamaa jirutu jira. Lolli kun Oromoo kan hin ilaallanneedha. Egaa haa ta'uyyuu malee ilmaan naftanyaa dhufaatii isaaniirraa kaasee lafee fi dhiiga ilmaan Oromootiin aangoo irra tutturaa jiru. Arras dargaggoota Oromoo ilmaan Oromoo TPLF dura dhaabanii haalli isaan itti ijoollee Oromootiin dhimma ba'aa jirantu jira. Inni kun namoota siyaasaatiin barsiifamuu qaba ture. Aartiseetiin osoo jiraatee raadiyoonaan uummatni Oromoo baadiyyaa barsiifamuutu irra jiraataa ture. Haalli kun akka uummanni Oromoo hin burjaajofneedhaa fi egaa namoota keenya odeessa hin qabnetti fayyadameera. Dirqamaanis haalli itti mootummaan naftanyaa ijoollee Oromoo dirqisiisee bifa hidhaa fakkeessuudhaan garasitti guuraatu jirutu jira. Haalli jiru kanadha. Amma dirqamaan isa ta'u fedhiin warri fe'amaa jiran kun dhumni isaanii maal akka ta'u beekamaadhuma. Kan ammoo waanuma torban lamaan sadan kana keessa ta'e irraati dubbatuudha dandeenya. Konyaalii kibba Oromiyaa godina Arsii lixaaf ba'aa akkasumas Baalee irraatii Oromoonni hedduun fe'amaniiru. Akkasuma godina Harargee lixaaf ba'aa keessaa milishoonni hedduun fe'amaniiru. Warri fe'amanii deeman kun baay'een isaanii gara Wallootti baqatanii jiru. Warri Oromoonni Walloo gargaaruu danda'an achirraati meeshaa waraanaadha. Gatii salphaadhaan gurguratanii uffannaa hawaasaa uffatanii bifa isaan ittiin badaa jirantu jira. Gariin ammoo osoo badanii qabamanii namni 8 bakka tokkotti namni 3 bakka tokkotti bakka isaan itti dhuman yookaan rashanamantu jira. Qabatamaatti gamasitti bilbilee odeeffanneera. Kana yeroo arganne booda itti deebinaa. Mee ammoo warri Amaaraadhaa kun yoo lafa sana dhuunfatanuu danda'anii dhuunfatanii yoo dadhabanis dhumarratti achi as deebi'anii meeshaa hidhataa jiran kanaan humna leenjifataa jiran kanaan keessumaa ilmaan naftanyoota leenjifataa jiran kana fayyadamanii deebi'anii yeroo dhumaatiif Oromoo cabsuudhaaf meeshaaf humna qaban kana fayyadamuuf deemu. Oromoon bifa kanaan illee kana ilaaluu qaba. Yaaddoo jedhutu dhaga'amaa jira gidduu kana. Mee ati maal jetta akka miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo lixa Oromiyaa irratti? Egaa lolli amma adeemaa jiru lola kaayyoo hin qabnedha. Lolli mootummaa naftanyaadhaa fi Tigraay gidduutti adeemsisaa jiru. TPLF uummanni Tigraay lola jiraachuudhaa fi dhabamuutti gaggeessaa jira. TPLF qabnaan Impaayerri naftanyaa eenyummaa isaa balleessuudhaa fi adeemaa jira. Gara kanaan immoo yoo sirni Impaayera Itoophiyaa kun kan cabu ta'e TPLF naftanyaa cabsuudhaan Oromiyaa qabachuutti adeemaa jira. Lolli adeemaa jiru gara tokkoon lola biyya ofii walaboomsuu gaggeessaa jira Tigraay. Yoo immoo humni isaa jabaatee kan naftanyaarra aanu yoo ta'e lolli adeemaa jiru Oromiyaafidha. Wanni kun sirnaan hubatamuudhaa qaba. TPLF kan danda'u taanaan Finfinnee to'achuudhaaf boodatti hin deebi'u. Isa kana uummanni Oromoodhaa sirnaan xiyyeeffachuuti qaba. Yeroo ammaa qabxiin qabatamaan uummanni Oromoo hubachuudhaa qabu. Miidiyaaleen garaagaraa uummanni Oromoo illee saayidii qabatee haalli inni ittiin gara tokko garee gara tokko diinamtutu jira. Uummanni Oromoo xiyyeeffachuudhaa kan qabu waraana bilisummaa Oromoo waraana isaaf lolaa jirudha. Eenyummaan iyyuu deeggaruudhaan irra jiraatu. TPLF'n deeggaruu, TP mormuu, TP deeggaruu, TPLF'n mormuu osoo hin taane
qaama isa ittisu lolli kun xumuramee gara xumuraatti kan dhufu ta'ee TPLF naftanyaa qabsinaan Finfinnee to'achuudhaaf Finfinnee gaseenuudhaaf kan boodatti deebi'u miti. Isa kanaaf iyyuu haala uummata Oromootti deemaa jiru kanarraa uummanni Oromoo irra aanee abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffachuudhaafi tokko waraana isaa woboo jabeeffachuutu irra jiraata. Lolli adeemaa jiru eenyuudhaaf iyyuu osoo hin taane Oromiyaadhaafidha. Bakki itti ol lolaa jiranii dirree Amaaraa fi dirree Tigiree haa ta'u iyyuu malee faayinaaliin xumurri lola kanaa Oromiyaadhaafidha. Dantaa Oromoo irratti ol lolaa jiru, Oromiyaa saamuu irratti ol lolaa jiru, nafi Oromiyaa bulchaa irratti ol lolaa jiru. Isa kanaaf uummanni Oromoo eenyuun iyyuu kan irratti deeggaruu osoo hin taane akkamittiin ofii isaa abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffachuu akka qabu isa kana irratti waraana isaa jabeeffachuutu irra jiraata. Diyaaspooraan Oromoodhaallee aktivistoonni Oromoodhaallee miidiyaa irraa saayidii qabatanii waa'ee TPLFtiin xiinxalaa oolanii isa kana uummata Oromoo irraa dhaabuudhaa qabu. Tokkoof tokkoon sochii amma biyya Itoophiyaa kana keessatti adeemaa jiru irratti qawweetti deebi'eera. Haalli amma biyya kana keessatti adeemaa jiru hidhannoo guutuu hin qabdu, humna hin qabdu taanaani qaama siittis hin qabdu taanaan biyya hin qabdu eenyummaan keessarraa molqamuudhaaf deemaa. Isa kanaaf iyyuu uummanni Oromoo yeroo ammaa waraanni bilisummaa Oromoo hedduu jabaatee sadarkaatti biyya isaa dhuunfachuutti dhiyaachuu irra jira. Isa kanaaf immoo deeggarsa uummata Oromoo gaafata. Lammiileen Oromoo bakka mara jiran biyya keessaa biyya alaa jiran waraana isaanii wajjin hiriiruu gaafata. Egaa akkuma beekamu TPLF duuba Ameerikaan akka inni jiru beekamaadha. Isa kana uummanni Oromoo quba qaba jedhee yaada. Egaa haala amma deemaa jiruun TPLF naannoo Amaaraa bakkoota adda addaa to'achaatii jira. Naftanyaa kan cabsu taanaan gara Oromiyaatti tarkaanfachuudhaaf kan of duuban deebine ta'uu isaa uummanni Oromoodha hubachuu qaba. Naftanyaanis ta'uu TPnis ta'uu TPLF diina Oromoo ta'uu beekuudhaan uummanni Oromoo waraana bilisummaa Oromoo jabeeffatee biyya isaa dhuunfachuudhaaf qabsaa'utu irra jiraatan jedha. Isa kanaan uummata Oromoo hubachiisuudhaa barbaada. Tole ulfaadhugaa kan itti irratti xiyyeeffattee dubbatte TPLF yoo jabaatte Finfinnee qabatuudha. Akka waliigalaatti mul'achuu yoo Oromoo saamuuf Oromiyaa irratti kan isaan ol lolaadha jiranii jettee dhugaadha. Naftanyaanis yoo milkooftee TPLF ofirraa dhowwuu dandeesse qawwee gamasitti guuramaa jiruuf humna Amaaraa hidhataa jiru kana fayyadamtee deebitee sadhumaaf Oromoo cabsuudha. Kaayyoo Koloneel Abiyyi qabatee jiru galmaan ga'uudha xiyyeeffannoon isaanii. Oromoon warra kan akkasittiin ilaaluu qaba. Waan jedhu ture qabxiin kaase tarii yeroo qabaanne itti nu darta. Ammoo waa'ee waraana bilisummaa Oromoo jabeessuu kaafte qaamonni yookaan namoonni tokko waanuma bilisummaa Oromoo kana iyyuu maqaa jijjiiruutti gara deemantu dhaga'amaa jira. Dhiyeenya kana gama biraatiin ammoo WBO'n jaarmiyaadha. WBO'n mootummaa Oromooti. Hiree Oromoof Oromiyaa kan murteessu waraana bilisummaa Oromooti warri jedhanis baay'eedha. Kanaaf siif WBO'n eenyu galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessa maal argachuuf yookaan maal argamsiisuuf kan isin aarsaa baasaa jiran? Ayyee galatoonni gaaffii gaarii na gaafattee waraanni bilisummaa Oromoodha. Uummanni Oromoo hin beekaa. Uummanni Oromoo qofaa osoo hin ta'in sabaaf sablammiin Itoophiyaa waraanni bilisummaa Oromoodha. Falmaa bilisummaa uummata Oromoo abbaa biyyummaa saba Oromoo mirkaneessuuf falmarra jiru ta'uusaa diinaaf firri ilma beekaa haa ta'uuti yeroo ammaa haalli deemaa jiru haala baay'ee fokkisaa kan hamilee uummata Oromoo cabsuudhaaf kan qabsoo bilisummaa Oromoo cabsuudhaaf adeemaa jirudha. Maqaa waraana bilisummaa Oromoo jijjiirraa jechuudhaani gareeleen murtaa'anii haalli isaan itti miidiyaa irraa dubbatan sochii isaan gaggeessaa jiran quba qabna. Inni kun gocha baay'ee fokkisaa kan safuu uummata Oromoo cabsuu kan uummata Oromoo tuffachiisu ta'uu isaanii dhaamuufi barbaada. Garee kanaafi maqaan waraana bilisummaa Oromoo jijjiiruudhaaf namoonni dhuunfaan aangoo tokkollee hin qabanii maqaan waraana bilisummaa Oromoodha. Akkaataa itti moggaafame qabaa, heeraaf seera ittiin moggaafame qabaa. Kanaaf qaamni maqaa kana jijjiiruu danda'u yeroo ammaatti eenyumtiyyuu bakkeedha hin jiru. Maqaa waraana bilisummaa Oromoo jijjiiruun hin danda'amu. Jijjiiruu yoo barbaachiseeti hoggansa waraana bilisummaa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoo ilaallata. Inni kun jechuun barbaada. Egaa kaayyoo wanni kun adeemaa jiranii fi hanga tokko irraa dubbatte natti tola. Maqaa waraana bilisummaa Oromoo jijjiiruu fi akkan yaalamaa jiruu fi waraanni bilisummaa Oromoo sochiin amma biyya Oromiyaa keessatti agarsiisaa jiruuni lafee dugdaa sirna mootummaa gabroonfataa cabsee sadarkaa Oromiyaa to'achuuttidha kan inni tarkaanfachaa jiru. Kana diinaaf firrii quba qabaa. Namoonni biyyoonni baargama jiran illee Ameerikaan mataan isaallee quba qaba. Haala sochii waraana bilisummaa Oromoodhaa sadarkaa olaanaatti tarkaanfachaa jiraachuusaa martuu shaqasaatii jira. Egaa haalli sochiin amma adeemaa jiru marii qaama walaagaatti kan tarkaanfatu yoo taate sochiileen biyya
Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiranii waraanni bilisummaa Oromoodhaa akka marii qaama walabaa waliin taasifamu irratti hirmaanne taasisuudhaafidha yaalii kun kan gaggeeffamaa jiru. Kunis maqaa waraana bilisummaa Oromoodhaa Oromoo Difeensi Foorsi yookiin raayyaa ittisa Oromiyaatti jira wanta jedhamutu jira. Jijjiiruun hin danda'amu jedheeraa garuu akeeka isaan jijjiiruuf yaalaa jiranidha kan inni uummata Oromoo hubachiisuudhaaf barbaadu. Waraanni raayyaa ittisa Oromiyaa jedhamu waraana bilisummaa saba tokkootiif falmaa jiru osoo hin taane waraana biyya isaa keessatti abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffatee uummata isaaf biyya isaa tiksaa jirutu raayyaa ittisaa jedhamee waamama malee waraanni diinaa wajjin wal lolaa jiru waraanni biyya hin qabne waraanni abbaa biyyummaa isaa hin mirkaneeffanne raayyaa jedhamuutii hin danda'u. Kanaafidha wanni isaan adeemaa jiranii waraanni raayyaa ittisa biyyaa kan jedhamu waraanni bilisummaa Oromoodhaa. Waraana raayyaa ittisa biyyaati jedhanii Ameerikaa amansiifatanii waraanni raayyaa ittisa biyyaa marii siyaasaa kan isan ilaallanne mariin dhimma Oromoo kan isan ilaallanne taasisanii marii qaama walabaa waliin deemuu jiru irratti waraana bilisummaa Oromoo irraa dhiibuudhaanii ofii isaanii namoonni wanta kanaaf adeemaa jiran namoonni maqaa kana jijjiiruudhaaf adeemaa jiran bakka bu'umsa argatanii marii sana irratti dhiyaatanii mari'atanii waraana bilisummaa Oromoo marii qaama walabaa waliin taasifamuuf fuulduratti jirurraa dhiibanii walabummaan Oromiyaa akka hin mirkaneefne taasisuudha. Impaayera Itoophiyaa itti fufsiisuudha. Ofii dirqamaan waraanni bilisummaa Oromoo dhimma kana iyyuu quba hin qabu. Dirqamaan deemanii cabsanii Ameerikaa amansiifatanii marii gara fuulduraatti qaamolee walabaa waliin taasifamuuf jirurratti ofii isaanii argamanii kaayyoof akeeka waraana bilisummaa Oromoodhaa haqaaquuf yaalii taasisaa jiranidha. Isa kana waraanni bilisummaa Oromoo itti dammaqeera. Uummanni Oromoollee itti dammaqeera. Gaaruma gardoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaalatamu kan amma dhageessan kun haala adeemsa qabsoo bilisummaa Oromoo dhimma egeree Oromoof Oromiyaa akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo akkasumas dargaggoonnii fi qeerrooleen Oromoo kan baadiyaa guutuu Oromiyaa keessa jiran kan odeeffannoo wayitaarraa fagoo jiran gariin sobamuudhaan kaanis ammoo dirqisiifamuudhaan gara lola isaaniif dhimmalleetti fe'amaa leenjiidhaaf bobbaafamaa jiraatu irratti odeessa guutuu miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo Lixa Oromiyaa godina Wallagga Baarraa argannee san dhageessifneedha. Miseensi qeerroo bilisummaa Oromoo godina Wallagga Baarraa odeeffanne kun galmiif akeekni qabsoo bilisummaa Oromoos walabummaa Oromiyaa mirkaneessuu bilisummaa Oromoo dhugoomsuuf mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaadhaa gadi dhaabbatu akka ta'es dubbateera. Nus kanuma jabeessina. Gama biraatiin achiin ba'uudhaaf